maflatu qabeenya jabina tokko hin argatu. Islaamummaan faaya caalu waan tokko hin gartu isii kamadaalu. Badhaasa Ilaahiin ilma namaaf laatu qabeenyaaf jabina tokko hin argatu. Sirrii dhalli namaa baasu osoon turiin bardiigama. Seera mootii dachiisamii ukkaamsu yoom danda'ama. Midhaaksituu jiruu namaa faayaa qalbiin tahaaramuun virtuu adlii fi haqummaan ifni isii yoomuun dhaamu. Gola seenaa keessaa seenee sona seenaa banee laalee Islaamummaan akkam turte jaarraa dhufee dabree kalee. Osoo deemtee seenaa laaltee hamilee kee waan ol kaasu jaarraa Qur'aanni hoggansaan nama kamuu wal qixxeessu. Dacheen guutuun qaroomtee beekii nutu dachee jijjiiree seenaa bara homuun jirree hamtuun bareetti daraaree. Hoggansi Islaamaa kuffisee walqixxummaaf bakka kennee amantii gaarii argachuun jabeessee gabbisaa onnee. Jabeessee gabbisaa onnee. Islaamummaan faaya caalu waan tokko hin gartu isii kamadaalu. Badhaasa Ilaahiin ilma namaaf laatu qabeenyaaf jabina tokko hin argatu. Ergaamiinsaa nabiin duraa laltee waan garaa si nyaatu jirtuu qabuun awwaalanii shamarra yeroo dhaalattu. Kam erga eegu hin jiru wallaahi akka Islaamummaa qollaa deemuun akka beeyladaa gadi dhiisuudha namummaa. Dhalli namaa kabajamee jiraachuuf dirqama qaba. Islaamummaatu ulfeessee faaya warqee isiin qaba. Daandii ambiyootaa hundaa Islaamummaan hin dhufne kalee Nabi Muhammadiin irraa beekii Makkaattiin eegallee. Lakkii isin jaarraan qabdu daandii ambiyootatiin Islaamummaan kan hin dhufne hubannoo salphasan gatii. Abbaa keenyaa Adam irraa daddarbee nu dhaqqabee Nabi Nuuhii fi Ibraahimiin fagoo irraa nu dhaqqabee. Daawudiif nabiin isaa Nabi Muusaaf nabiin kennaa Islaamummaarra jiraatan ragaadhaan mirkaneeffannaa. Islaamummaarratti dhalata wallaahi cufti ilma namaa hangumaa inni dhalate Yahudallee tasii
dhiifamaa. Eeguma inni dhalate nasaaraaf majuusaa ta'a lakkii jecha koo miti hadiisa takkas jedha. Nuti tuuta Rabbiin guddaan sadarkaa isaanii ol kaasee xiqqeenya guddaa mudataa namni islaamummaa dhiisee. Faaya jaaluu jalakkisa warqii daandii sirrii ibsaa jiru islaamummaa rammakee. Islaamummaan qofaan argi hambaru daandii jannataa isirraa maqtee taanaan